يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، نبدأ قصدنا بالحمد لله، ونستعينه ونتوب إليه، من شر نفسنا نعوذ بالله، من سيئاتنا تبنا إلى الله. وعليكم السلام ورحمة فلا الله مضل له وبركاته. من يهده شكرا الله وجزاك ومن الله يضلل خيرا. فلا هادي له. نتوركي اهدنا مباشرة يا ما الله ديبنا هديا مستقيما، شير عليك شير سلام godhaatii wal deebisaa الله insha Allah ni eegalla تسليما. sagantaa keenya. ارقى خطباتي ثم ما بعد شر. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan kiyya? Baganaaf jiraattan. Alhamdulillah, networkii nu darbee ture. Insha Allahu ta'ala share share godhaatii saahiboota keessan hundaa'uu deebisa. Ni eegalla sagantaa teenya yoo Rabbiin nu laaffise. Arra kan wajjin laaluudhaaf teenyu insha Allahu ta'ala akkaataa itti Qureeshiin sahabaa ergamaa keenya azaa gootee fi akkasumatti Hamzaa fi Umar yoom akka amanan, insha Allahu ta'ala bara meeqaffaa keessa akka amanan, hangam takka akka wal dura jiranii fi kanaas insha Allah waliin laalla. Mee dheengadda darsii dabarte keessatti ergamaa keenya yeroo meeqaa Qureeshiin akka gara Abii Xaalib deddeebi'uu turte, akka inni daawaa irraa adabatee taa'u godhuudhaaf ijibbaata godhaadhaa akka turte waliin laallee turre. Yeroo takka deebi'anii, lamada deebi'anii, yeroo sadaffaa deebi'anii Abii Xaalib irraa deebisaa quubsituu dhabnaan akka Rasuula azaa godhuu eegalan waliin laallee turre. Rasuula qofatti hin dhaabbanne azaan isaanii, saabotaas akkasumatti azaa godhuu turan. Akkam godhuu akka turan insha Allahu ta'ala waliin laalla. Darsii 22ffaa, إيذاء قريش للصحابة رضوان الله عليهم, akkaataa sahabaa itti Qureeshiin azaa godhuu turte. Qureeshiin tun لما رأت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم, قريشين وكما قرت إرقمان ربي أصبح عزيزا, نما جباته أركم يجو وكما قرت, محترما, نما خبجما تهو إساء وكما قرت, نما كانوا الفيف مادا تهو إساء وكما أركن, امتنعوا عن إيذائه, أزا إسا قرور رابة. Nama tokko halakka ati tumtuun jabaachaa deemu, halakka ati haaga qabamu ol jechaa deemu, nama akkasii gaa'ee ofumarraatti dhiifte malee yookaan gartee maraataadha taata. Wani takka taati gadiin qabeettu hoggaa ol jettu, taati xiqqeessuu deemtu hoggaa guddattu, taati akka tuffatamtu gootu hoggaa si jalaa kabajamtu, ibsi jibbisiiftii firraa waan san irra dhaabbattee step biraatti tarkaanfachuudha qabda. Isaanilleen firraa Rasuula azaa godhuudhaa fi Rasuula cinquun kun akka isaan hin baafne harkanii firraa isa dhiisanii gara saabaadhaa ce'an. وأقبلوا على أصحابه بالإيذاء, sahabaa ergamaa keenya azaa godhuu eegalan. ولا سيما المستضعفين الذين لا ناصر لهم, keessaahuu ummata lallaafaa tumsan qabne, warreen gartee nama isaaniif dubbatu hin qabne, warra gosti isaanii guddoon ta gartee nama sammiidhuu isaaniitiif maa nama keenya miitan jettee ta dubbattuuf nama akkasii hin qabne akkaan miidhuu eegalan jechuudha. فأخذت كل قبيلة تعذب من أسلم منها, gosti hundinuu nama isiirraa amane irra walii galtee, maraataa fi abbaa hidhataa janiimi, nama keenyarraa nama Muhammaditti amane qabnee hinee dhukkee irraa haa kaafnu janii irra walii galan. Dubo gosti hundinuu nama isaanirraa gara Nabi Muhammaditti, nagaa rahmii Rabbii irratti haa jiraatu, amane harka kannee azaa godhuu eegalte, azaa godhuu eegalte. بالحبس والضرب, hidhaadhaa fi uleen gara fuudhaan hedduu tarkaanfii itti fudhatan. Duboo nama nabii keenyatti amane uleedhaa fi hidhaadhaan dhukkee irraa kaasan. والجوع, akkasumatti beelaan itti duuluu eegalan. والعطش, dheebuudhaan dhukkee irraa kaasuu eegalan. Ni hidhan, ni tuman, nyaatatti hin kennan, akkasumatti bishaan hin obaasan. Wayyaanuma jettuun hiree wayyaaneen gosuma takka jarri. حتى صار الواحد منهم لا يستطيع الجوع, hattaa hanga tokkoon isaanii beeltii irra kutuurraa beelatti hin jiraa fi beelaan qabaa fi hin qabu hanga wallaalu takka ga'en jechuudha. Beelaan qabaa fi hin qabu hanga wallaalu takka ga'e, tokkoon isaanii beeltii itti hammaattee wallaalchisuu irraa kan ka'e. Obboleeyyan kiyya, ولا يدري ما يقول من شدة العذاب, azaabni itti hammaachuurraa, roorroo fi ulee fi beelaa fi dheebuu fi hidhaan itti hammaattee azaabni isaanii daangaa itti taruurraa kan ka'e, maal akka godhu jiruu fi maal akka dhiisuu qabu, maal akka jiru fi maal akka dhiisuu qabu hanga wallaaltu takka geesse saabaan ergamaa keenyaa صلى الله عليه وسلم. Yaa subhaanallah, diin kun laaftutti akka waan nu geessiniif fakkaatee. Obboleeyyan kiyya, hoggaa akkanatti hanjamaa goggoonu, hoggaa akkanuma laaftu sana dubbii haasofnu, akka waan diin kun laaftuma takkatti as ba'e nama fakkaata. Walaakin diin kana lubbuu gootota kumaatamaan lakkaa'amuutu irra dabre. Lafee dubartoota meeqaatu irra caccabe irra dukkaawe. Diin kun laaftutti as hin geenye. Sahaabonni ergamaa keenyaa dhiiraa dubartiin dhiiga dhangalaasaa lafee ifii caccabsaa diin kanaaf fidaa godhanii diin kana nuun ga'an. Ha'arra nuti diin ka dhufee hulaa nu dadhabu jiru hulaa teenya jalaa banachuu dinne diin kun laaftutti as hin geenye obboleeyyan kiyya. وممن عذبوا بلال ابن رباح نما كان إسان كدادن كيسا tokko eenyu Bilaal ibn Rabaah obboleeyyan kiyya. وعمار ابن ياسر akkasumatti Ammaar haadha Yaasir Ammaar ilma Yaasiriidha. وأخوه وأبوه وأمه obboleeysa isaatii fi haadha isaa Sumayyaa ni beeytan. Akkasumatti Ammaar abbaa Ammaar Yaasir isaan kana akka malee qixaaxan duboo obboleeysa Ammaarii fi Ammaar ni beeytan obboleeysaan beeytan. Obboleeysa isaatii fi haadha isaa Sumayyaas ni beeytan amma Yaasir illee ni beeytan. Walaakin obboleeysa isaa kanan beeytan jarri sadeen kun hundinuu warra Ammaar fuula isaa duratti ajjeesanidha. Haadha isaallee abbaa isaallee obboleessa isaallee fuula isaa dura lubbuun baate duboo akka malee qixaaxamanii. Yaa subhaanallah wa Khabbaab ibnul Aratti akkasumatti immallee nama akkaan qixaaxame keessaa tokko Khabbaab ilma Arattiiti. Khabbaab ilma Aratti qixaaxa isaan qixaaxaman laalla'u jennee wallaahi waan hedduu nama gaddisiisu. Akka fakkeenyaatti gabaabsinee bira kunna. Bilaal ibnu Rabaa yoo kalaalu taate qixaaxa inni qixaaxame gabaabinaan gooftaan isaa gabroonfataan isaa Umayyaa jaama. Umayyaan kun wanni godhuu ture Bilaal haada morma isaa kaa'ee akka beeladaa ijoollee kanneen deemaa ittiin taphadhaa jee ijoolleen qabdee gaara makkaa kana keessa deddeemaa ittiin oolan. Yeroo gartee nyaataa fi dhugaatii itti kennuu wanni akkasii hin jiru isaan bira. Bilaal duboo akka fedhan haa godhanii ijoolleen itti haa taphattu fedhu guddaa naa isa tumuu deebisaan isaa takkittumaa maal jaa isiniif hin dhiisa waan inni jiru. Bilaal deebisaan isaa takkittuma sanii duboo. Afwan obboleeyyan arragaa niitoorkiin akka hin qabu addaan nu daddarbuu jira. Saniifuu obsaan siila goromsaa dhugan janii insha Allahu ta'ala obsa rabbi nuuf haa kennu. Bilaal ibnu Rabaa fuudhanii shakakkee biyya makkaa saaraa tana keessa geessanii huccuu irraa yaasanii ciciibsan. Shakakkee isaan Bilaal keessa ciibsuu turan tana osooniif waan gartee kutaa foonii karra kaayan taate foonni bilcheessitii jaabar. Foon bilcheessitii jaa osoo shakakkee isarra ciibsuu turan san foon muranii karra kaan osoo taate foon bilcheessitii jaa duboo. Ahadun ahad maasha Allah. Bilaal jechi isaa jechuma tokkichaa kana duboo ahadun ahad malee jecha biraa tokkollee hin beeku Bilaal ni isin jiru. Ahadun ahadii duwwaadha wanni inni jiru obboleeyyan kiyya. Ahadun ahad afwan mee wa ifirraa cufna malee. Akkasi Bilaal qixaaxaa san hundaa waa qixaaxanii shakakkee dhagaadhaa ta'u osoo gartee foon irra kaanii foon bilcheessu san irrallee haa ciibsanii jechi isaa tokkichuma. Tokkichaan maali? Ahadun ahadii qofa obboleeyyan kiyya. Duboo akka Muhammadii kabruuf hangaa lubbuun isaa keessaa bahu dhiyaatu takkatti qixaaxuu turan walaakin hin kafarre Abubakriitu bitee gabrummaa isaanii jalaa baase. Akkasumatti yeroo garii ibiddaan qixaaxan akkan godhin hin qaban dhagaa guddaallee irra kaayan mee haa keessaa baanu seenaa isaaniitti dhufna inshaAllah. Ammaarii fi haadha Ammaar akkasumatti abbaa isaatii fi obboleessa isaa yoo kalaallu taates obboleessa Ammaarii fi haadha Ammaar fuulduree Ammaaritti abbaa Ammaarii hojii ajjeesan shahiidanii fuula rabbii galan kalimaa laa ilaaha illallah irra didanii irraa garagaluu didanii jechuun. Ammoo Ammaar ibnu Yaasir qixaaxa isaanii katti hammaatee fi ifumarra godha alaalaa haadha abbaa obboleessa yeroo isa duratti ajjeesan if wallaalee waan isaan yaammadhu janii yaammatee gallakkisan if wallaaleetti. Yoo Khubeebi kalaallu taate gabritti intalti takka bittee bitattee intalti takka isaa booji'amaadhaa bittee duuyida isaa sibiila akkana keessee ibidda jala shiddee diimeessitee duuyida isaatiin ibidda san gubbaa sibiila san gubbaa keessee kan nama foowwaadu achi gubba duuyida isaa gara gaggalchuu turan qixaaxa akkanaa kana qixaaxaman deebisaan isaanii ahadun ahadiidha malee wanni takka hin jirtu obboleeyyan kiyya. Rabbiin tokko rabbiin tokko jechuu malee. Wallaahi diin kun diinuma arra nuti diiniif qabnu kana keessaan akkana irratti ta'anii asiin ga'an. Anaa fi isin osoo balaan akkana nu gabbuute maal goona? Maal goona osoo balaan akkana nu gabbuute? Hedduun keenya garagallaa tarii diin kana isaannee cinqachaa ooluu hin dandeenyu. Ammaa hoo aadaa teenya isarra jaalchifnaami? Nu biratti qadrii takka dhabuu isaarraa kan ka'e barkun. Qadrii takkallee nu biraa dhabuu isaarraa kan ka'e waa'ee sabummaatii fi amantii walii gaffidde ati sabboonaadha moo sabaan boonaadha moo amantiin boona yoo siin jan sabaan boona sabboona akkas. Namni gartee amantii tanaan boonu irra hin jiru. Namni amantii tanaan boonu hin jiru. Walaakin jarri san kalimaa ahadun ahadii faajjii isaan ittiin boonaniidha, waan isaan ittiin boonaniidha. Ahadun ahadii ichi wanni isaan ittiin boonan hin jirtu. Rabbiin duwanullee warra kalimaa laa ilaaha illallaa tana waa hundaa ol taasifatu Rabbiin nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, kalimaa laa ilaaha illallaa waa hundaa ol warra godhatu Rabbiin nu haa taasisu. Darsii 22ffaa finne, kara darsii 23ffaa ceena. Darsii 23ffaa keeysatti ammallee Qureeshiin ergamaa Rabbii dheeyxee, ergamaa Rabbii barbaaddee dheeyxee yaada irra fidde. Yaada isaan irra fidan san waliin laalla, insha Allahu ta'ala waliin laalla. لما رأت قريش أن الإيذاء لم يجد نفعا، لم يجد نفعا، hogguma gartee cinqiin saabaa cinqan, ergama Rabbii cinqan tun hundinuu faayidaa takka illee isaaniif hin argamsiifne waan jogguma beekan Qureeshiin, بل زاد المسلمين إيمانا ويقينا. Ammallee mumintoonni lakka isaan qixaaxaniin, lakka isaan ibiddaan gubaniin, lakka isaan balaatti jabeeysaniin iimaana dabalachaa, diin irra jabaachaa akka deemu hogguma harkan maal godhan? مشوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, gara ergama Rabbii deeman. وطلبوا منه أن يعبد آلهتهم ويعبدون إلهه. Maal janiin ergama Rabbii dhaqanii? Yeroo takka waaqa keenya nu wajji gabbari, nullee yeroo takka keessi wajji gabbarra. Laal mee, laal laal laal, yeroo takka nu wajji gabbari, yeroo takka si wajji gabbarra. Faraqaa jechuudha bar. Marroo haa goonu, yeroo takka kee gabbarra, yeroo takka keenya gabbarra, haala kanaan haa jiraannu waan juu ergama Rabbii irra fidan صلى الله عليه وسلم. ولكن ergamaan Rabbii maal jechuun taalaata? فأنزل الله عليه سورة الكافرين. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana buusee akka Nabi Muhammad isaanii wajjiin faraqaa hin goone, akka inni yeroo takkalleehu waaqa isaanii isaanii wajjiin hin gabbarre qur'aana buusee. Maal jeen? قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Jii yaa Nabi Muhammadii kiyya صلى الله عليه وسلم, hin gabbaru jiin ummata kaafiraa kana waan isin gabbartan, isinilleen hin gabbarinaa waan hin gabbaru yoo feetan. Isinis amantii teeysan qabdan, innis tiyyaan qaba. Wanni walin nu fidaa takkailleen hin jirtu. Naafi isin waliif nagaya, amantii teeysan isin wajjin inuma kanan dhaqqabu jeenii bar. Maaliif jennaan imaana kanaatu walin laaqaan ta'u. Gaabboleeyyan kiyya, amanannuma amanan miila qaama guutuudhaan yookaan ammoo as godhu yookaan ichi godhuudha. Yeroo takka irreecha dhaqaa, yeroo takka masjiida dhaquu, wanni kanaaf hafa guddaadha duuba. Rabbi najaa nu haa baasu. Gariin namaa ni haarama gizeen akkana jee kaas keessaa bee fiigus hin dhabamu. Wallaahi masjiida dhaquudhaa fi bakka san dhaquun bakka takkatti walitti hin qabamtu. Namni islaamaa hajji dhaqa, ka irreecha dhaqu ammoo akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى nabi Muhammadiin jee kana, قل يا أيها الكافرون. Bar namni nabiin keenya kana jechuun jiru kun eenyu? Gosa isaati bar, lammii isaati bar, saba isaati, Qureeshiidha. Gosanni keessaa bee bar kanni kana jechuun jiru. Yaa ummata kaafiraa, لا أعبد ما تعبدون, hin gabbaru waan isin gabbartan, ولا أنتم عابدون, isinis hin gabbarinaa, ما أعبد, waan hin gabbaru. Rabbi na wajjin gabbarinaa, anis isinii wajjin waaqa kana hin gabbaru. Muka sooytanii gabbartan kana hin gabbaru isinii wajjin. Rabbiitu kana jaanii bar. Rabbii kana jaan: ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Isinis amantii teeysa waaqeeffannaa itti fufaa, anis Rabbii kiyyaan gabbara. Namuutu addaan jiraannaa, hin gabbarru kana numaa hin godhu jeenii Rabbiin akka inni qaalii isaanii hin goone dhorke. Amma nuti immoo ummata nu wajji yeroo takka hajji hin dayne, ummata yeroo takka nu wajji dandayne, ummata guyya tokko ayyaana keenya nu wajjin kabanye. Hayyee, hoggaa akkana jette nama lammii diiguu deemus hin jenne. Dhugaa Rabbii immoo himu himna. Lammiin teenya akka diigamtu hin feenu. Dhugaa Rabbii himuu ammoo Rabbiin hundi isoo himuu baannes, abbaan fedhechi haa dhaqu, abbaan fedhe haa dhiisu, numa himna. Dubbii dubbii fide duboo nabiin keenya صلى الله عليه وسلم gosa isaatiin naafi isin nageetti, an Rabbii keeysan isin wajjiin hin gabbaru muka, anilleen isinilleen na wajjin hin gabbarina jiin jeen. Rabbii سبحانه وتعالى kana jeen. فلما أيسوا, hogguma ammallee Nabi Muhammad irraa garaa muratanii humaa dhugaa dhaban, waan silaa barbaadan san hogguma irraa dhaban, ammallee wanni irra barbaadan, فطلبوا منه أن يسقط من القرآن ما يغيظهم من ذم آلهتهم وعبادتهم. يا سبحان الله. Hayyee, eegan wajjin ichi dheeyteen wajjin irreeffachuu baatte, irreechi irreedha jeniimi, eegan wajjin irree godhachuun kasiditti jabaatu taate, eegan wajjin waaqeffannaan kasidittu taate, hayyee quraana keeysaa waan nu arrabsu keeysaa muri jeniini barammas. Ajab, ummatuma ajaa'ibaatti wallaahi. Quraana keeysaa bakka nu arrabsitu, bakka nu aarsitu, bakka waan nuti gabbarru tana gartee eebeeysitu quraana keeysaa murii nurraa facaasii jeniin. Wal ta'an akkasittillee quraana gartee maal keeysaa muruu deeman amma? Wallaahi xabiyaa takka qabna nuufi Qureeshiin ajaa'ib waan sit ta'uu. Xabiyaa takkuma qabna ajaa'iba rabbi waan isinitti ta'u. Quraana keessaa bakka waa'ee tooyida tooyidaa himtu tana nurraa keessaa jirii. Bakka waaqeffannaa arrabsu tana nurraa keessaa jirii. Amma nama keenya yoo gabbaatee ati akkana waan akkanaa gabbaruun haraami, irreecha dhaquun haraami, akkas ta'uun haraami, akkas ta'uun haraami yoo jetteen tokkummaa Oromoo balleessuu deema malee kitaaba kamtu kana jaa siin jaa. Kitaaba kamtu kana jaa nu diiguu deema siin jaa. Kitaabumaa jee bar keenya kunillee osoo bakka san keessaa murtee fi fedhaa bar. Bakka san keessaa murtee silaa gatte hedduu gammachuu isaati. Maal yixaabboo fi kana kana yaammatinaa hajuu kun tokkummaa Oromoo diigaa jira. Akka ilaalcha namaa dadhabina yookaan hanqina beekumsaa qabutti bakka ayata akkas jettu sun silaa keessaa murtee fi fedha akkuma Qureeshii kana jechuudha. Obboleeyyan kiyya kun hin ta'u gartee kawaaqa ifatu saawaa. Hayyee obboleeyyan keenya afuwan neetworkii hedduu nu harkaa rakkoo jabduu uumee jira insha Allahu taala. Bakka warri keenya hin feene tana neetworkiinis akka waan hin feene fakkaatti. Khayrii rabbi haa godhu insha Allah hundaafuu. Duboo obboleeyyan kiyya wanni isaan irra barbaadan ergamaa keenya irra quraana keessaa waan nu aarsuu aayata waa'ee shirkiidhaa arrabsuu akkasumatti waan nuti gabbarru tana baaxiliin lakkaa'u aayatoonni akkasii haa nurraa ciccitanii keessaa nurraa murii hari janiin. Duba ergamaa keenya rabbiin ammaas quraana irra buusee quraana kana kabiraa jijjiirii janiin aayatoota waa'ee shirkii haasa'u quraana keessaa nurraa murii aayatoota gartee waan nuti hin feene haasa'u keessaa jedhee aayata biraa bakka san buuse yennaan rabbiin quraana buusee yaa nabi Muhammadii kiyyaa quljiin ummata kanaan sallallahu alaihi wasallam maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi an quraana kana if biraa jijjiiruu hin dandeeyu dandeeytii tiyyaa miti kun rabbi quraana ka jijjiiruus danda'u anarratti illee kabuusu rabbii kiyya an quraana jijjiiruudhaafi aayata isinii ta'uu fidee ka isiniin taane keessaa baasuun tun gahee hujii tiyyaatii miti jiin ifirraattii mije rabbiin subhaanahu wa ta'ala in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya awwaan rabbiin beeyyisa kara kiyya godhe jalaan deema malee fedhii tiyyatti akka keeysan hin bulu jiin ifirraattii mijeeni nabi Muhammad aayata kanaan akka inni quraana keessaa aayanni isaan jibban haa baatu jee akka inni xiqqollee namillee rabbiin subhaanahu wa ta'ala jala muree itti himijeen jechuudha. Hayyee amma cinqiin jabeessite asiinis hin milkooyne Qureeshiin arrallee hin milkooyne yeroo takka nu wajji gabbari waggaa tokko waggaa kan kee gabbarra waggaa tokko kee gabbarraas jaaniin hin milkooyne. Ammallee quraana keessaa waan nu aarsu baasi janiin hin milkooyne. Isaas cinqan hin milkooyne saabaas cinqan hin milkooyne. Hayyee amma gaa cinqiin jabaattee namni tokko gizee tolaan si kadhatee akkanaas jee akkanaas jee waggaa dadhabee eega tola didde dirqiin didduu jira amma azaa hanga duraanii caalaa saabota ergamaa keenyaatii fi isatti illee jabeessan. Yeroo tana keessa gaa kara darsii 24ffaatti harkaanfanna waan ta'e wajjin laalla. Darsii 24ffaa keessa kan laallu obboleeyyan kiyyaa hijratul habashatil uulaa hijiraa godaansa jalqabaa kan gara habashaa godaanan insha Allahu ta'ala wajjin laalla. لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما يلحق بأصحابه من الأذى وأنواع العذاب أمرهم بالهجرة إلى الحبشة. نبيين كينيا هجوما أذى في چنكي ركو قريشين saabota isaan irraan geessu hogguma harkee saabota ajaje maal akka ta'an ajaje gara habashaadhaa akka godaanan ajaje ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam. Mootii namni biratti hin miidhamneetu biyya san jira deemaa achi dhaqaa asin nagayin harkattanii jeeni gara habashaadhaa akka godaanan ajaje. Bakka tana qaccelloo qabadhaa lamma fahaajara ashiratun min ashaabihi sahaabaa isaarraa nama 10tu godaane. Bakka tana qaccelloo jabeeffadhaa hijiraa tokkoffaa irratti dhiira meeqaa godaane dubartoota meeqaa godaane waan jiru gaafatamuuf teessan. Hijiraan habashaa takkitii tana qofaa miti ammallee ta biraa dhufa akkuma deengaddaa gara shaam yeroo meeqa imalee yeroo imalu keessatti umriin isaa yeroo duraatii fi yeroo hanga imale san keessatti umriin isaa meeqa meeqa jaanii kuma isin gaafatan tana keessatti illee godaansii gara habashaadhaa yeroo takkitii tana qofaa miti yeroo tana keessa nama meeqaa godaane yerootti aantuu nama meeqaa godaane waan jiru qaceeloo qalbeeffachuu qabdan. فهاجر عشرة من أصحابه وخمس نسوة دبرتوتا شني في dhiira 10tu godaane obboleeyyan kiyya. Saabota irraa dhiira 10 fi dubartoota 5tu godaane. منهم عثمان بن عفان فا وزوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عثمان بن عفان في رقية انت رسول خينيا فاتو godaane هجرة jalqabaa keessatti jechuu hijiraa duraa irratti رقية انت رسولاتي في عثمان بن عفان فا haadha manaatii fi abbaa manaati. Isaanii fi akkasumatti saabota nabii keenyaa warreen biraa nama 15 ta'anii godaanan. 10 eenyu? 10 dhiiraa 5 dhalaadha yookaan dubartoota. فقد رجعوا بعد 3 أشهر بسبب ألم الغربة وقلة عددهم. Nama waa xiqqoo ta'uu isaanii wajjin akkasumatti ammaas cinqii namni gizee biyya ifii irraa bahee ni cinqata. Biyya teetii irraa baatee biyya dalagaa qabdu yoo dheeyte carraaqattee jiraatta. Biyya biyya tee caaltu yoo godaantee carraaqattee jiraatta. Biyyi isaan itti godaanan tun biyya namni dalagatee itti jiraatu miti, lubbuu fi baafachuudhaa dhufan malee. Kanaaf beelaa fi dheebuun, qorraa fi aduun hedduu gaa nama mana hin qabne, haala hin qabne, ka carraaqqatee jiraachuu hin dandeenye, ka namarratti hirkatee jiraatu ni gaafattaa gaa cinqii addaa jira. Cinqiin tun itti jabaachuu irraa kan ka'e lakkoofsi isaaniitis waa xiqqoo. Baatii 3 eegaa Habashaa ta'an booda gara biyya isaanii deebi'an, gara Makkaa deebi'an. Baatii meeqa booda gara Makkaa deebi'an ni gaafatamtan inshaallah. Qaceeloo qalbeeffadha. Baatii 3 booda sababaa gartee rakkoon isaanii jabaachuutiif, isaanillee nama waa xiqqoo ta'uu isaaniitiif gara Makkaaf irraa if duuba deebi'an. Wakaana zaalika fi sanati alkhaamisa min alhijra. Bara meeqaffaati kun? Gara qabla alhijra. لا لا. وكان ذلك في السنة الخامسة من الهجرة، وهي أول هجرة إلى الهبش في الهبشة في الإسلام. قدان سجل قبا خن إسلامنا خيسا قدانمي قدان سا هبشة قدانا كنا نبيين كين يرغمني برا شنفاتي خون كنتي وبليان كيا أبان كتابة خنا هجرة را برا شنفا جي برئيسي هجرة را برا شنفاتي متين هجرة را نبيين كين يرغمو را برا شنفا أكسي gara Habashaadhaa akkasi godaanan. Barri isaan keessa godaanan nabiin keenya ergamee bara shanaffaatti. Akkana obboleeyyan kiyya. Hayyee, darsiin 24ffaa akkana fakkaatti. Ara niitoorkiin akkan qabu darsii 25ffaa tanaa wajjin laalleetti naga walitti dhaammannee, rabbiin nu laaffisee isinii dhagahamu jiraatanii dhagahama, yookaan kaan ammoo asit dhaabuuf dirqamna. Waa waan isinii dhagahamu jiru natti hin fakkaattu. Hayyee, bara shanaffaa keessatti, bara 25ffaa hijira, darsii 25ffaa tana keessatti wanni wajjin laallu obboleeyyan kiyya, baruma shanaffaati kunilleen. Bara shanaffaa kana keessa maaltu ta'e? Aslama Hamza ibn Abdulmuxalib Asadullah. Yaa maasha Allah, Hamza ibn Abdulmuxalib leenci rabbii bara shanaffaa kana keessatti amantii islaamaa fudhatan. Hamzaan nabiin keenya ergamee waggaa shanaffaa keessatti gara islaaminaadhaa dhufan. Min kibaari Qureyshin aslama rajulaani min kibaari Qureyshin mashhuuraani bilquwwati washujaa'a. Nama lamaatu bara shanaffaa kana keessatti amantii islaamaa qeebale. Jarri lamaan kun warra jeenummaadhaa fi jabeenyaan beekamuudha, warra gartee wanni isaan qaban harka isaaniitiin baane, warra nama akkana qabee shukumuu danda'u. Nama lama jajjabaa ka ajaa'ibaatu islaamame. Eenyu isaan? Wahumaa Hamzatu ammi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Hamza adeera nabii keenyaatii fi akkasumatti wa Umar ibn al-Khattaab thani al-khulafaa irraashidiin, Umar ibn al-Khattaab sadeeysa lammeeysa khulafaa irraashidiina, Abubakritti aanee kan khaliifaa ta'e. Isaan lamaaniitu gara amantii islaamaa bara shanaffaa kana keessa seene jechuudha. Hayyee Khaalid kiyya, abshir. Hayyee, wasababu islaamihi, sababa islaaminaa Hamzaadha hin himnu. Hayyee, firraa gabaabsina insha Allah. Akkaataa inni itti amanee abbaan kitaabaa gamanaas baasee katabee jira. Gabaabsinee bira taruudhaaf san insha Allahu ta'ala yeroo bira waliimnaa irraa bira kunnee rabbiin nuu laaffisee karuma biraa ceena. وكان عمر قبل إسلامه من أعظم المعارضين للإسلام. عمر بن الخطاب jechuun osoo hin amanin duratti nama akkaan amantii islaamaa jibbu, nama akkaan amantii islaamaa irra qabsaa'u ture, nama akkaan amantii islaamaa dachii irraa balleessuudhaaf ijibbaata godhuu turedha. والمنتقمين ممن أسلم, akkasuma nama amane hundaahuu nama akkaan garafee qixaaxuu turedha obboleeyyan kiyya. Ummu Yaziid, abshir, sababaa islaaminaa Hamzaa narraa himi, abshir. فأعز الله الإسلام بإسلامهما. رب سبحانه وتعالى إسلامه همزة في أنيوتن إسلامه همزة في أي عمرتنان إسلامنا قد جبيسه أكا إسلامنا سبته هدة هدتي لفر سارتي بلتو رب سبحانه وتعالى قد. Hayyee, gaafii woma siiraa rasuulaa irraa yoo taate gaafadha. Ta guyyaa tani kaasan ammoo san ogguma ni kaa haa taatu insha Allah. وكان المسلمون في ذلك الوقت 40 رجلا. حمزة في عمر در نمني إسلامي نما 40. تناس كچلو متسيب ناغودو. حمزة في عمر غافة إسلامون نما ميقاتو إسان درا أمني جرا وان جيو سغافة؟ نما 40تو إسان درا إسلامو جرا. و11 امرأة, dubartoota 11 wajji. لا لا لا. Dhiira 40 fi dubartoota 11tu Hamzaa fi Umar dura islaamawee jira. Kana irratti isaan illee amantii islaamaa qeebalan jechuudha. Sababa islaaminaa Hamzaadha. Sababa islaaminaa isaan lachuu insha Allah laallu yeroo biraan laalla yoo rabbiin nu laaffise. Mee daqiiqaa meeqa geenya jira? Daqiiqaan keenya ho'i geemeen alaala yoo ga'u baate. Daqiiqaa 30 keenya yoo geenye walifachiisuu diddaaf jecha achi biran kunnu akka isinii galtu barbaanna malee akka namni irra deebi'ee dhageeffachuullee akkas dhiiraa fi dubartoota addaan lakkaa'u jira. 40 rajulan, dhiira 40 fi وإحدى امرأة و11 امرأة, dubartii 11. Daqiiqaa 26 jirra. Hayyee, kara biraa tarkaanfachuu hin dandeenyu. Sababaa islaaminaa isaaniitiin isinii inshallah hangiin asirraa baanee bakka biraa dhaquudhaaf carraan qabnu hanguma kanaan isinii hima. وسبب إسلامه qabattan qaceellotti isaan dura nama meeqaatu amanee jira, barri isaan amanan bara meeqaati, akkasumatti Umar osoo islaamamin dura nama akkam ture mata seef naa godhadha. Sababaan islaaminaa Hamzaadha أن جارية عيرته بإيذاء أبي جهل لابن أخيه. Guyyaa Abii Jahal Daarul Arqami dhaqanii nabii keenya dhawanii turan, intaloon takka Hamzaadhaan, "Mucaan kun ilma obboleessa keeysaniiti, foon keeysanii, akka sabaa tokkotti illee nama dhageemti, akka nama lammiifatootu tokkotti illee nama dhageemti. Yeroo Abii Jaalota isin jirtanii mucaa kan akkana dha'u, Hamzaa jeenee jechuudhaan beekamta, nama goota addaati, nama namni sodaatudha. Ati nama akkana akkanaati, akkamitti ilma obboleessa keetii Abii Jaal akkana godhetteen osoo ati jirtu?" Hamzaa jechuun nama jeenaa ajaa'ibaatii fi goota ajaa'ibaati. Nama mootummaa Abii Jaal jalattis buluu miti, nama ifi buluudha jechiin. Obboleeyyan gaa akka ifiin fedhan firraan argatanii networkiin nu rakkisaa jira. Afwan, rabbi nurraa jijjiiru. Networkiin kiyya kun hedduu takka daciifaa. Insha Allahu ta'ala jijjiiruuf yaaliin godha. Arra hedduu nu rakkisu jira, dhiifamumaa wajjin. Akkamitti osoo ati jirtuu Nabi Muhammad Abii Jaal arrabsattee gaantaloon tun itti himnaan, Abii Jaaliif kee dhaqee Hamzaan bakka inni jirutti isaa ummata walii qabatee taa'u jiru dhaqee arrabsee xiqqeessee Abii Jaal jalaa dubbachuu didee. "كيف تسب محمدا وأنا على دينه?" jeen. Hamzaa jechuun nama inaadaaf amaneedha. Inaadaaf amanee rabbiin ichumaanuu dhugaa godhee fi الحمد لله رب العالمين. Akka fedhen nama amansiisaa, amantii qulqulluu dhugaadha, nama islaaminaan isaan jabaattu utubaa amantii tanaa isa godhe. "Anuu amantii isaa irraan jiraa, kun akkami Muhammad arrabsita? Yoo gartee inni amantii tanaan gad dhufuudhaaf kan arrabsisu taate, anuu islaameetiin jiraa, waan feete fidi," jeen. Abijaalin "waan feete fidi" jeen. فكان أحسن الناس إسلاما حتى سمي أسد الله. Hamzaa jechuun eega amantii islaamaa seenee nama akkaan amantiin isaa toltee leenca rabbii jedhamuudhaan beekamuudha. Obboleeyyan kiyya, eenyu janii beekan? Eenyuun beekama Hamzaan? Leenca rabbii akkasi beekama. Asadullaahi janiin, kanaan beekama maqaan isaa kana jechuu. Hamzaa hin jaaniin, Asadullaahi janiin, leenca rabbii. Hayyee obboleeyyan kiyya, sababaa islaaminaa Hamzaadha wanni ta'eef arraba Abiijaal nabii keenya arrabseetu sababaa islaaminaadha Hamzaadha ta'eef. Umar ibn Khattaaboo كان أحد يرجو إسلامه، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قبيل إسلامه قال: "اللهم أعز الإسلام بعمر أو بالعمرين". نبي keenya Umar nama hedduutu kan islaama jaalachuu ture, ولكن Umar islaaminaa hin jaalatu. Umar islaaminaa numaa hin fedhu, irra qabsaa'uu fi nama amane hidhee tumuu fi akka malee qixaaxu yoo taate malee waan takkallee amantii irraa jaalalaa fi kabaja amantii tanaaf hin qabuuf. "Yaa rabbi, Umar lamaan irraa ka akkaan jaalattuun amantii tana jabeessi. Yaa rabbi, nama lamarraa tokko isaanii ka jaalattuun amantii tana jabeessi." Eenyu Umar lamaan? Abii Jaalii fi Umar ibn Khattaab irraa tokko "Yaa rabbi, amantii tana jabeessi" jee nabiin keenya صلى الله عليه وسلم rabbi kadhate. Hayyee obboleeyyan, bakka nagee walit dhaammannaa. Du'aayin rasuula keenyaa Umarii qeebalamtee fi "Yaa rabbi, Umar lamaan irraa ka akkaan jaalattuun amantii tana jabeessi. Umar ibn Khattaab yookaan Abii Jaal, isaan lamaan irraa tokkoon amantii tana jabeessi. Isaan lamaan irraa ka akkaan gara keetii jaalatamuu amantii tana qabsiisi, amantii tanaaf utubaa taasisi, nama amantiin tun ittiin jabaattu godhi" jee du'aa godhee fi du'aa rasuulaa qeebalamtee fi Umar ibn Khattaab Hamzaa booda guyyaa 3 taa'ee dhufee amane, akka Rahiiqul Maktuum faa gubbaa jirutti jechuudha. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin nuun fedhee darsii 26ffaa wajjiin yeroo biraa walitti deebina. Akkaataa ergamaa keenyaa sallallahu alaihi wasallam Qureeshiin qoqqobbii irra keeysee bara 3 hunda gaaraa galchanii nyaataa dhugaatii malee achirraa gabboonii dalagachuu akka nurraan fuune irraan fuudhina, irraan binnu nurraan bitin, hin dubbifnu nun dubbisin, namni isaan dubbise qixaaxa ka isaan irraa fuudhe akkas kan intala kanneef akkas qoqqobbii addaa irra kaanii bara 3 guutuu hunda gaaraatti beelaa dheebuudhaan qixaaxanii ijoolleen beelaa dheebuun hiitoytee jalaa dhumtee hedduu takka rakkachuu turan, hanga muka nyaatan, hanga gartee kalloo goggoyduu jiifatanii nyaatan takka geem beelaa fi dheebuu isaanii cimterraa jechuu. Insha Allahu ta'ala darsii 26ffaa keessatti guyyaa dhufuu wajjiin laalla. Rabbi isin haa laaffisuu obboleeyyan kiyya, darsii tana sirritti hordofaa. Yoo yeroon tun yeroo isiniif hin mijooyne taates yeroo biraa yeroo isinii mijooytu, dheengaddallee isiniin jeen ture, yeroo isinii mijooytu naa himtan, yeroo isinii mijooytu sanitti seennee insha Allahu ta'ala wanni barbaannu as gubbaa teenya haasa'uu osoo hin taane yeroo gubnee waa meeqa balleessinee waan silaa goonu hunda dhiifnee wanni as gubbaa teenyuuf nam tokkoo fi lamallee taatu yoo isin waan jennu tana qabattanii siiraa nabii keenyaa tana nuu barattanii isaan hordoftanii jeenummaa, gootummaa, hayyummaa waan silaa gartee akkaataa ilmi namaatti jiraatu makluuqaa wajjin, ilma namaa wajjin, jinniinsi wajjin akkaataa itti jiraatu, akkaataa itti Rabbii wajjin jiraatu irraa waa takkollee taatu dhageessanii yoo waa irraa nuuf haamtan jechuuf teenyee asirraa yeroo teenya gubnee haasoyna malee waan biraatiif miti jechuu. Kanaafuu dubbiin dubbatamtu lafatti hin dubbatamtu, bilbilatti hin dubbatamtu, nama dubbatamti. Insha Allahu ta'ala yoo yeroon tun isiniif mijaa'uu baatte yeroo biraa meeta tanarra isinii mijooytu. Mee daqiiqaa 2 isiniif hin qaba, yeroo isinii mijooytu mee naa barreessaa, yeroo isinii mijooytu naa barreessaa mee. Insha Allahu ta'ala as booda dubbii fixadheen jira, Useen taa'ee yeroo isinii mijooytu qofa laala, mee naa barreessaa insha Allah. Yoo tanuma jettaniis ta biraati yoo jettaniis yeroo tana ammoo guyyoo argamuu qabdan insha Allah guyyaa isniina amma galgala akka arraa kanaa fi guyyaa isniina ollee akka biyya teenyaatti jechuudha galgala salaasaa akkas mee guyyaa mee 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 naa barreessaa mee.